Akkam jirtu nagaa jirtu faamilii warroonni eebbisee ooloo jala jiratan hundumti keessanuu nagaa keessanii ani akkuma nagaa galataa waaqayyo egaa warroonni mana kanaaf immoo haaraa taatanii sabiskiraayibii laayikii godhaa isiniin jedha warroonni mana kanaaf immoo maatii taatanii laayikii hin dagatinaa isiniin jedha egaa akkuma beekamu walma sharafaa yookaan jijjiirran mallaqaa akkuma beekamu karaa Itiyoo bilaak maarkeetii akkasuma karaa baankeetiin illee qabadheen dhufaa jechuudha guyyaa hundayyuu jechaadha karaa Itiyoo bilaak maarkeetiin karaa baankeetiin jechaadha akkuma beekamu karaa Itiyoo bilaak maarkeetiin biyyoota 20 jechuudha karaa baankeetiin immoo baankota akka gajareen qabadhee dhufaa guyyaa kalee ni hojjenne jechaadha guyyaa har'aa immoo baankota keessaa baankii daldala Itoophiyaa yookaan nigdi baankiitiin biyyoota ajjaa qabadhee dhufe jechuudha guyyaa kalee xiqqoo namni jedhee waan ta'eef hin hojjenne illee jechuudha guyyaan kaleechaa sanbatis karaa baankii sanbata waan ta'eef karaa baankiitiin illee hin hojjetanii jechuudha biyya keenyatti egaa akkuma beekamu sanbanni guyyaa boqonnaati. Egaa guyyaa kaleen qabannee dhufne akkuma jedhee guyyaa irraa jechaadha karaa Itiyoo bilaak maarkeetiin akkuma beekamu egaa biyyoota 20 karaa baankiitiin wanti badee baankii daldala Itoophiyaa yookaan nigdi baankiitiin biyyoota 6 jechaadha. Egaa akkuma beekamu biyyoota akka Ameerikaa doolaarii, Kanaadaa doolaarii, Awustiraaliyaa doolaarii, Hoomar riyaala, Dubaay dirhaama, Saawud Arabiyaa riyaala, Baareen dinaara, Kuweet dinaara, Joordaan dinaara, Chaayinaa yowaanii, Paawundi sterlingii, Yuuroo, Swiss firankii, Koronnaa, Turkii liiree, Ijipshaan paawundii fi kan kana fakkaata jechuudha. Salphumatti biyyoota 20 jechuudha amma biyyoota muraasan maqaadhee jechaadha. Karaa baankiitiin immoo akkuma beekamu guyyaarraa baankii ittiin jechaadha biyyoota 6 akkuma jedhe birrii biyya Kuweet yookaan dinaara Kuweetitti dabalee jira jechuudha. Kanarraan kan hafe biyyootuma duraanii jechuudha kanneen akka Ameerikaa doolaarii, Dubaay dirhaama, Saawud Arabiyaa riyaala, Paawundi sterlingii, Yuuroo fi Kuweet dinaaradha jechuudha. Birrii biyya Kuweetii yookaan dinaara Kuweet guyyaarraa itti dabalee qabadhee dhufee tanaan jira jechuudha. Egaa akkuma beekamu karaa Itiyoo bilaak maarkeetiin guyyaarraa immoo kan dabalanii jiru kan qannasaniitu jiru waluma keessa makameetuma jira jechuudha guyyaarraa. Maaliif biyyoota 20 waan ta'eef biyya kana qannase kana dabale jechuu gaafan jedhu sa'aatii dheeranatti fudhata jechuudha. Kanaaf salphumatti baruu hin dandeessu jechuudha. Fakkeenyaaf akkuma jedhe guyyaa kaleechaa hin hojjenne guyyaa leengaddaa warra viidiyoo kan dhaggeeffatan guyyaa har'aatii wal bira qabdanii kamtu dabalee kamtu hir'ise akka ta'e laaluu dandeessu jechuudha. Isinimtuu baruu dandeessu. Maaliif kun immoo biyyoota 20 waan ta'eef kana hunda biyyi kun dabalee biyyi kun hir'ise gaafan jedhu yeroo dheeranatti fudhata jechuudha. Kanaaf salphumatti biyyoonni kun dabalanii biyyoonni kun immoo hir'isaniitu jiru jechuudha guyyaarraa karaa Itiyoo bilaak maarkeetiin jechaadha. Egaa guyyaa hundayyuu Ameerikaa doolaarraa hin ka'a guyyaarraa akkasuma Ameerikaa doolaarraa hin ka'a jechuudha. Ameerikaa doolaariin tokko guyyaarraa karaa Itiyoo bilaak maarkeetiin birrii 100 birrii 81 fi saantiima 79 jechuudha karaa Itiyoo bilaak maarkeetiin jechaadha Ameerikaa doolaariin tokkichi jechuudha. Akkasuma Ameerikaa doolaariin karaa baankii daldala Itoophiyaa yookaan nigdii baankiitiin birrii 100 birrii 59 fi saantiima 83 jechaadha karaa baankii daldala Itoophiyaa yookaan nigdii baankiitiin jechuudha Ameerikaa doolaariin tokko jechaadha. Kan itti aanu Kanaadaadha. Kanaadaa doolaariin karaa Itiyoo bilaak maarkeetiin jechaadha. Yookaan gabaa gurraachaan jechaadha birrii 100 fi birrii 31 fi saantiima 29. Awustiraaliyaa doolaariin karaa Itiyoo bilaak maarkeetiin birrii 100 birrii 29 fi saantiima 47. Hoomar riyaalli karaa Itiyoo bilaak maarkeetiin birrii 400 fi birrii 72 saantiima 76 jechaadha. Kan itti aanu Dubaay dirhaamiin karaa Itiyoo bilaak maarkeetiin birrii 49 fi saantiima 50 yookaan shilingiidha jechuudha. Karaa Itiyoo bilaak maarkeetiin birriin Dubaay tokko jechuudha. Birrii 49 fi shilingiidha jechaadha. Akkasuma immoo Dubaay dirhaamiin jechaadha. Karaa baankii daldala Itoophiyaa yookaan nigdi baankiitiin birrii 43 fi saantiima 51 jechuudha. Dhugaa dubbachuu fi karaa baankiitiin baay'ee gadi bu'ee jira jechuudha. Birrii Dubaay bicha osoo hin taane biyyoota hundaa jechuudha. Karaa baankii daldala Itoophiyaatiin baay'ee gadi bu'aadha jechuudha. Kan itti aanu Saawudiidha. Saawud Arabiyaa riyaalli karaa Itiyoo bilaak maarkeetiin birrii 48 fi saantiima 50 jechuudha. Birriin Saawudiirree birrii 48 fi saantiima 50 jechuudha. Garaagarummaa birrii tokkooti jechuudha. Birrii Saawudii fi birriin Dubaay birrii tokko wal caalu jechuudha. Salphumatti warroonni Saawudiirraa gara Dubaay kanatti ergattanii otoo achiin achumaan gara biyyaatti ergattanii bareeda jechuudha. Asitti gaafa akkana ergatanii daldaalaan birrii 20 keessa murata. Baankiin keessa murata. Salphumatti baay'ee sinjala gadi bu'aa jechuudha. Salphumatti warroonni Saawudiirraa gara Dubaay kanatti ergattanii otoo kara biyyaa achumaan kara biyyaatti ergadhaa malee akkana hin ergina. Akkana gaafa ergitan akkuma isin daldaalaan irraa murata. Isaanuu seera wayii isiniin ergu. Immoo kana bichaa immoo miti baankiin illee irraa murata. Immoo kan karaatti hafurree hedduutu ijoollee baay'een beekamu. Saawudiirraa gara Dubaay kanatti erganii akkaawuntiin qabameetu jira jechuudha. Baay'inaan hin ergamu dhoowwanii jiru waan ta'eef
karama biyyarraa achumarraan hirgadha kara biyyaattaan siniin jechuu barbaada. Egaa kan itti aanu akkasuma immoo Saawudiidha. Saawudi Arabiyaa karaa baankii daldala Itoophiyaa yookaan nigdi baankitiin birrii 42 fi saantiba 57 jechuudha. Sinirri garaagarummaa birrii tokkooti jechuudha. Kanaafuu kallattiidhumaan gara biyyaatti ergadhaa siniin jedha warroonni Suudii jirtan jechaadha. Kan itti aanu baareen diinaarri karaa Itoo bilaak maarkettiin birrii 400 fi birrii 82 fi saantiba 11. Kuweet diinaarri karaa Itoo bilaak maarkettiin birrii 500 fi birrii 88 fi saantiba 94 jechuudha. Birriin kuweet gadi bu'ee jira. Akkasuma immoo birriin kuweet tokko karaa baankii daldala Itoophiyaa yookaan nigdi baankitiin birrii 500 birrii 10 fi saantiba 86. Joordaan diinaarri karaa Itoo bilaak maarkettiin birrii 200 fi birrii 56 fi saantiba 44. Kan itti aanu Chaayinaa yeewwaaniin karaa Itoo bilaak maarkettiin birrii 26 fi saantiba 96. Paawundi sterlingin karaa Itoo bilaak maarkettiin birrii 200 fi birrii 46 fi saantiba 63 jechaadha. Akkasuma immoo paawundi sterlingin jechaadha karaa baankii daldala Itoophiyaa yookaan nigdi baankitiin birrii 200 fi birrii 11 fi saantiba 71. Yuuroon karaa Itoo bilaak maarkettiin birrii 200 fi birrii 10 fi saantiba 84 jechuudha. Yuuroon karaa Itoo bilaak maarkettiin akkasuma immoo yuuroon karaa baankii daldala Itoophiyaa yookaan nigdi baankitiin birrii 100 fi birrii 84 fi saantiba 94. Swiss biraankiin karaa Itoo bilaak maarkettiin birrii 200 fi birrii 24 fi saantiba 76 jechaadha. Kan itti aanu Koronaadha. Koronaan tokko karaa Itoo bilaak maarkettiin birrii 19 fi saantiba 17. Turkii liireen karaa Itoo bilaak maarkettiin birrii 3 fi saantiba 79. Israa'el shekeliin karaa Itoo bilaak maarkettiin birrii 61 fi saantiba 33. Ijipshaa paawundii yookaan birrii Ijipti karaa Itoo bilaak maarkettiin birrii 3 fi saantiba 62. Kan itti aanu Yemen rihaalli karaa Itoo bilaak maarkettiin 0 saantiba 76. Hindii ruupiin karaa Itoo bilaak maarkettiin birrii 1 fi saantiba 90. Paakistaan ruupiin karaa Itoo bilaak maarkettiin 0 saantiba 65 sharafachaa oolan yookaan jijjiirrachaa oolanii jiru jechuudha. Salphumatti karaa Itoo bilaak maarkettiin akkasuma karaa baankiitiin illee kana fakkaata jechuudha. Akkuma jedhe karaa Itoo bilaak maarkettiin biyyoonni 20 karaa baankii daldala Itoophiyaa yookaan nigdi baankiitiin immoo biyyoonni 6 guyyaarraa kana fakkaatu jechuudha. Kan biraamoo kanan jechuu barbaadu warroonni Joordaanii Beerut yookaan Libneen jirtan fakkeenyaaf birriin biyya Joordaanii diinaara jedhama. Birriin Beerut yookaan Libneen immoo paawundii jedhama jechuudha. Bakkaan birrii biyya Beerutii paawundiidha. Paawundiin baay'ee xiqqoodha. Akka birrii Yemenii akka birrii Paakistaanii jechuudha. Salphumatti birrii biyya keenyatu caalaa jechuudha. Kanaaf salphumatti birrii biyya sana osoo hin taane biyyoonni kun lamaanii jechuudha. Doolaarii fudhatu. Doolaariin immoo hedduutu jiru. Fakkeenyaaf Ameerikaa doolaarii, Kanaadaa doolaarii, Awustiraaliyaa doolaarii jedhee sanan caa'ee maqaa isaanii hedduutu jiru doolaariin. Kanaaf salphumatti isin Ameerikaa doolaariidha jechuudha. Fakkeenya karaa Itoo bilaak maarkettiin guyyaarraa argattan birrii 100 fi birrii 81 fi saantiba 79 irraa eeggatu jechuudha. Warroonni Joordaanii fi Beerut yookaan Libneen jirtan jechuudha. Lammataan irra deebi'aa jira. Maaliif isiniif haa galu zeetana jechuudha. Warroonni Joordaanii fi Beerut yookaan Libneen jirtan akka wal jala isin jalaa hin dhoofnefanii jechuudha. Oommoo karaa baankiitiin yoo argattan akkuma jedhee guyyaarraa baankii daldala Itoophiyaa yookaan nigdi baankiitiin immoo yoo argattan jechaadha. Warroonni Joordaanii fi Beerut yookaan Libneen jirtanii jechaadha. Birrii 100 fi birrii 59 fi saantiba 83 irraa eeggatu yookaan sabattu jechuudha. Maaliif Ameerikaa doolarii tokko guyyaarraa karaa baankii daldala Itoophiyaa yookaan nigdi baankiitiin kana ta'a waan ta'eef jecha. Egaa salphumatti warroonni Joordaanii fi Beerut yookaan Libneen jirtanii Ameerikaa doolaariidhaan irraa eeggatu yookaan sabattu jechaadha. Gabaabumatti viidiyoon karraa kana fakkaata. Viidiyoo birootiin hanga walitti deebinutti nagaan naaf tura. Mana kana immoo laayikii fi sabiskiraayib gochuu hin dagatinaa siin jedha faamilii.